sheeka tokkotu jire gurbaa tokkotu amanuu dhufe nan amanaa jedheen sila salaatuma subii kana hin danda'u jedhe sini galaa dubbii salaatuma subii kana natti jabaatti sila amantaa keessan kana nan jaalladhaa jennaan sheekichi akka inni jedheen nama hamma amanu irratti salaanni subii dirqamaa miti jedheen dhaggeeffataa dubbii sini galaa raala nama hamma amanuu deemu irratti salaanni subii dirqamaa miti hamma salaatuma waqtii afurnaa salaattaati amani jedheen shaadaa isaa qabatee salaata waqtii afurkaa zuuriidhaa fi asriidhaa fi magriibaa fi shaayii kanuma naa jabeessate jedhee fidee gara masjiida rabbii amane moo naman ban nama hikmaa qabu jechuun akkana waman yu'tal hikmata faqad uutiya khayran kathiira ka rabbiin jedhe khayrii guddaadhaan hin kennameera jedhee bar namni akkasitti masjiida yeroo inni dhufu ishaa irratti fadliin salaata jamaa dubbatame namni ishaa'ii jamaadhaan salaat jamaadhaa wajjin salaat akka nama halkan qixxee dhaabbatee sawaabni isaa sunnaa salaate sawaabatu mammaara beekadhaa kalaam masjiidaan gaatee fide ila sawaabu makkani fuudham namni masjiida rabbii ishaa'ii dhufee jamaadhaan salaate sawaabni isaa akka nama sa'a jaha salaateeti qixxee sunnaa namni subiidhaan jamaadhaan salaate akka nama halkan guutuu dhaabbataa buleeti sawaabni isaa jedhee hime ammachi Allahu akbar jedhee salaateetuma galee arras amma salaateetuma galee daawaan achi inuma xixxiitti masjiida keessa yeroo ishaa'ii gad jennaan ijoollee salaata subii kana maalifan dhaba bu'an sawaaba isaa kana man salla subaha fawwa fi dhimmatillah kanuma hima ga imaamichi sheekichi tika rabbii keessa jira namni subii salaat jamaadhaa wajjiniin dallaa rabbii keessa jira rabbitu isa eegaa daawaa achirraa itti dhangalaafnaan abboo salaata subii kana lakkisaa abboo furmaannitti naa barbaadamuu qabu malee dhaqiin gaafadhe de sheeka bira dhaqeef sheeka amma salaanni waqtii arfanuu naa laafee hadraa subii kana mee naa barbaadi jedhe abboo sirii galaala subii kana akka inni dirqama irratti ta'ee jiru kitaaba irra naan barbaaddu jedhe ila kitaaba irra naan barbaaddu jennaan yaa nama namee ka yoo jiraatin beelle siifan barbaada jedhe itti dhimme barar mee edana siifan laala kaan sii ta'eera kaan naa ta'eera jedhee subii sanin irraa irra taare amma chaarjiin guutee fi bariga subiima sanan barbaadaa jennaan ka mee edana siifan laala jedhee kitaaba callume de galchee ammas bor yaa rabbi na arganeeru laateedha dhaqi kam subii bar daawaan mutti jira kaalkanii ishaayin dhaabanne ka subii sawaabni isaa inoofama yaa rabbi irra na arganeeri dhaqi mee edalaa kitaaba kana keessa barbaadeen dhabeedhe dhaggeeffadhaa gaabbo imtihaana bar walichi kun mokkoree ilaalaadha hanga chaarjii isaa guutee jiruuf ilaal mee eda kitaaba kana keessa ilaalee dhabe mee harrammoo kana keessa si ilaalee kitaaba kana shakkee jira gale guyyaa sadaffaatti yaa rabbi dhabeera salphadheeraa isaa jedhe kitaaba guddaa tokko gamoo gubbaarraa fuudhe ilaa osoo cinqam jedhe ilaa dhaggeeffadhu maa edee rafeedhe osoon kitaaba haadhuun moggaa gamaa kanarraa sirratti akka inni dirqamate argeedhe yoo wallaalee bosalaalee subii akka inni dirqamate maaliif namicha kana namni suutaan ilmi rabbiitti yoo namni dhufeetti seen achitti subiin alhamdulillahi rabbil alamin kan subii rabbiin irratti dirqama godheedhaa dhiisaa beedha